اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. Daqiiqaa 2 jee, daqiiqaan 2 gabaabduudha. Wanti inni ani himuu fadhu, Ramadaana kana inshaa Allah obboleeyyan hedduu maskiida keessatti agartanii, nama hedduu heddummaataa, saahibni keessanis ni heddummaata. Kayfa nata'aamalu ma'al mukhxi'iina wal mudhnibiin? Nama dongongore yookaanis nama dilaaye hoggaa garree akkamitti wajji jiraanna jetti sagantaan tiyya. Daqiiqaa 2 yoo 5 taates ofii godhamti hin jiru. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam diin kana keessatti hedduu rahmata godhuudhaanii ummataa wajji jiraate. Habbaa 2 hadiisa gaggabaabseetumaan himaa. Namicha tokko akkaan farshoo dhuguudhaan beekame. Farshoo hugguyyuu dhuga jaan. Namicha kana haddiin farshoo irra godhamtee hoggaa dhagaan dhawan, namni tokko abaaru seene. Shuuf, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkamitti abaartan? Hin beeytanii annahu yuhibbu Allaha wa rasuulahu? Namichi farshoo dhugu kun akka Rabbii fi ergamaa isaa jaalatu hin beeytanii? Hoggaa je'e, nama farshoo dhugu dilirra jiru hangam takka yaamuu fadha? Nutoo hangam takka dhiibu jirra? Namni fedhe yoo dilii dalage rahmataa wajji yaamuu qaba. Rabbiin Qur'aana keessatti Haaruunii fi Muusaa hoggaa Fir'aawnatti ergu, gabroottansaa hunda akka qaceelloo gama jannataa seenan waan fadhuuf, Rabbiin faquulaa lahu qawlan layyinan, jecha gaarii laafaadhaan ummata kiyya naa yaamaa jee Rabbiin. Dilii dalaguus nuti laaffisnee yaamuu qabna. Gurbaan tokko maskiida seeneeti, fabaala fil masjidii, masjiida keessa dhaabbatee fincaan fincaane. Ajaa'iba gariba, akka nabiin alayhi salaatu wassalaam ummata daawaatti yaamuu fi akkaataa nuti itti ari'u jirru laala. Sahabaan hangi tokko aaranii, akkamiin maskiida keessa fincaanama ja'anii ol ka'anii dha'uudhaaf itti lolan. Da'uuhu, dhiisaa je'een nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haa fincaan fixatu. Nama dhibe hedduu. Haa fincaan fixatu. Eessa keessatti? Maskiida keessatti hin baana. Arra yoo namni maskiida keessa wal lole, nuti akka achitti hin dhufnee ari'e maskiida. Haa fincaan fixatu. Yoo fincaan kanarra dhaabne, takka maskiida waliin gaha ta'uu mala, takkaa ni miidhama ta'uu mala. Allamana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ta'ziima saajidi qabla almasjidi. Nama maskiida keessa salaatuun maskiida irra guddaadha. Hoggaa amantiin nama yaamnu, birrifqi walliin, rahmata goonee fi sababaa keenyaan akka maskiidaan baane godhuu qabna. Hadiisa tokko qofa, nama kaafiraa nabi bira dhufe. Mee muslima keessaa baanee kaafiraa haa godhu. Nabi bira dhufe alayhi salaatu wassalaam. Nabi hudhe, ni qabe, faanarra kaaye. Inni kaafira, amantaa islaamaan qabu, yahudaadha, amantaa islaamaan qabu. Umar ibnu Khaxaab aareen lafaa kee, nabiin akkana jettaani, nabiin akkana dubbattaa je'ee aaree kee. Nabiif aaruun, nabiif loluun akkuma jiru tahee, garuu nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, arraan tana sheekni tokko yoo hidhame, namni abbaan qabeenyaa guddaa yoo hudhame, bakka tamirra jirra nuti? Ni aarta ta'uu mala. Nabiin garuu isaaf loluu dura amantaa namicha kanaa jannata seenuurra fada. Inni tuqamuu daran, namichi kun yoo islaamee wanti san dhokochuu irra jiraaf. Yaa Umar, nuti bar akka ammaati yadde kana sirraan feenu je'een. Akkam an ta'amuranii bihusni alqadaa'i, anaas liqii tana haala gaariidhaan galchinaan jettee, isaas haaluma bareedaan akka fudhatu ajaju qabdaa. Shuufume, arraan tana Ramadaana keessa namni tokko yoo dhufe nuti maal jenna? Awoo, diliin ta'e Ramadaana 30n dhaabbattus teetuun sirraan dhumtu yoo maarree si geessine malee hin jaani. Yaa'oo, namatti hin ashoofnu diliidhaan. Rabbiin rahmata nu godhe. Nabiin garuu alayhi salaatu wassalaam asin maal ajaje? Waan akkanan na huutee asxaanarra keeyseef qixaaxa kafali ni jeeni? Hin jenneen. Kanabi hudhee asxaan akkana morma gubbaa taysee jirtu, nabiin alayhi salaatu wassalaam waan isa kanaan lolteef liqii tanarratti idaasaa kafaliifi jeen. Silaa ka hudhame nabiimi tasaa dhiiseetti tana namichaa dura durse. Li'annahu hida, nabiin maal yuriidu? Hidaayatahu, qaceelloo isaaf fada. Umar ibnu Khaxaab hojii osoo deemanii liqii tana kanneefiti idaasaarra ideef. Yaa Umar, Maaliif idaasaa irra naa idaatee jennaan, amaranii nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin bar naa ajaje hangaan siin loleef. Nama laal, gama amantaa islaamaa dhufu waan fedhe haa godhu, laafintiidhaan akka qeebaluu qabu. Waan hin loleef itti idayinaan je'ee jeen. Ataarifunii man an, eenyu akkaan tahee ni beeytaa? Ana Zaydu, anbar Zaydi yahudaa sanii. Haala sadi kaniin kitaaba keenya dhagee hunda arkeetiin takkittiin tun haftee dhufee. Nabiin alayhi salaatu wassalaam namni wallaalummaa lakkumatti dalaguun obsaan waan san injifate jechuun dhagee saniin adda baafachuu dhufe. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jee amane. Amantiin teenya rahmataani. Ramadaana kanaas nama badii yoo agarres maal haa goonuuf? Rahmataan haa qeeballu. Akkana rine dhaamsi kiyyuma kana. Wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil